Yoo agartee taphataa Usmaan maal jettaniin ellaa ka mucaan san asliin isaa maalii na fakkaata. Ka Faransaay dhalatee taphataa Faransaay san. Inni illee dubbii ajaa'ibaati miidiyaa irra gabbee dubbate. Maal dubbate beektu? Waan ajaa'ibaati. Waan jee guyyaa nuti gartee Morokoo injifanne jee. Muciyyoo Morokoo takka fuudhanni. Muciyyoo Morokoo tokko jaartiin isaa Morokoo faaxee Morokoo fuudhe. Amma si galee? Faaxee Morokoo fuudhee isaa barra jaalataa fuudha isii. Laal dubbii gartee dubbiin gartee siyaasaa, dubbiin gandummaa, dubbii siyaasaa takka ji, dubbii gandummaa, dubbii hubbaa waan isiin fiddu laaleti. Illaa faaxeen boo roolii isiin taphattu khaxara khaxarun adiim. Aboo rabbi faaxee isin kaafnaan gaa siidhumatti abbaa. Illaa warri siyaasaatis mana isaanii ibiddi mul'atu malee, daaraan hin mul'attu malee, ibiddi qabachuu jira illaa. Mata matatti warra siyaasaa. Siyaasummaan biyya teenyaa tunuu yoo oowwite biyya alaatti namuu wal lolan, warri siyaasaa jaarsa jaartiin wal lolan. Haaya, amma faaxee Morokoo duuba akkam goote mucaa? Morokoo fi Faransaayii fi Morokoon wajjin taphanne, Faransaay moone Morokoo. Jaartiin tiyya boorsaa fudhattee kuttee je. Laalaa jira keenya. Si galee? Lakki lakki, ka Kaameruun kaani dhiisi. Ka Kaameruun mucaa baambe moo baam maarree jettanii sani. Kuni Usmaan maarree sani, kun Usmaan kan muslimaati, kun kaan kaafira abadda. Kuni muslima gurbaan. Kuni maaliidha? Asliin isaa maaliidha? Akkasuma fakkaata. Wallaahu alam. Senegaal ta'uu maalii ta'uu. Waan jee duuba gizee nuti Morokoo injifanne, dhageeffadhaa, dubbiin katara. Dubbiin gandummaa, dubbiin biyyummaa dangerous, dubbii hamtu. Mucaan sirifachiisa. Waan jee wayita nuti Morokoo injifanne jee, Faransaay jechuun. Boorsaa isii fudhattee kutte jee. Bar live bar mucaan warra miidiyaa irra dubbataa bar. Boorsaa fudhattee kutte jee. Amma dawwala dawwalan kaaftu. Maal jettee katabdeef, naa katabde moo maal jeensa? Miqanyaa. Morokoon injifattee isin mootee hawaan caaf dheeytu histii maal sii gootii jetteen jaarsan. Mee maal godhuu dandeemee, billaa aleekum, laala. Illaa faaxee warra siyaasaatis qii gootee harkaa qabdi. Yetaa baatu. Illaa boo dubartii. Sigalee mistake takka. Sigalee mistake ati gootus ee anaa godhe jeetuma fudhachuu jaarsi. Dubbiin hin jirtu beek. Mistake ati gootus, dogoggora daleeytus, naam, ee faatee tiyya anaa dogoggore, ee anaa balleessee malee hin jirtu dubbiin. Miqanyaa jettee laal. Miqanyaa. Yoo gartee dabarte maal qabdi? Yaaboo mucaan isaa barra jaalata, boorsaa fudhattee kuttee yoom taphate mucaan san? Gizeen laallu mucaan taphachuu dadhabee, si galee, taphachuu dadhabee mucaan akka gartee wanni fiigu kun jee, si galee, wanni barachi gubbaa akkana jaa khalaas qat bahe tapha keessaa. Numa bee guyyaa gartee wanni hojii taphatan Arjentiinaa hojii taphatan. Sababaan nuti itti moohamne, Arjentiinaan itti nu moote, waan kana waniin hin fideef sababaa dubbii gandummaatii fi dubbii biyyummaa. Maal jee beeytaanni? Maal jee gurbaan kun? Jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodhaa jee. Wallaahi ajaa'iba, duuba gurbaan san waa inni jee. Jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodhaa jee, kunoo live irratti akkas jee mucaan san. Mee waan dubbii ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Ahaa. Dubbiin tun hedduu khaxara, illaa yoo dubbiin tun illaa iimaanni yoo gajjabaate malee, namni kun iimaanu raasikh, iimaanni gandummaa dhabamsiisu, iimaanni kalara balleessu, iimaanni kutaa balleessu, iimaanni gosummaa daaraa godhu, gartee jaalachuu malee, gosatee jaalachuu malee ittiin dhaadachuu, biyyateetis jaalachuu malee ittiin dhaadachuu dhabuu. Ahaa, dubbiin jabdu, dubbiin jabdu. Intalti doktora beek, intalti doktora fiifuu dirqi fuudhe, si galee, isii faatee boorsaa fudhattee kuttee maal sii taphataree kun? Egaa buleesso maal taphatame? Mataan sharji oowwe. Amma sii galee, laal, warri siyaasaatis illaa mashaquma jiran aboomma isin beeyne dhiis. Amma kun miskiintichi gabbahee dubbatee beek. Amma kan warri dubbannee hedduu. Warran dubbannee hedduu. Illaa kutaa keenya maarree goote. Maarree mitiqishoo goote. Si galee? Allahu Akbar. Akkana jirti addunyaan. Dubbiin guuba sanii wallaahi hedduun jaaladhaa jedhu miidiyaa irratti. Hedduun jaaladhaa. Sababaan itti gartee Faransaay Arjentiinaan itti nu moohuudha. Sababaa yaarii xiyyaati jaaban. Afaan guuttatee kan jaabee. Si galee, sababaa jaartii xiyyaati. Haa ta'u, ani immoo waan kana gartee dubbii kubbaatii fi dubbii maaliitii fi kanaaf odoon ta'in, wanni ani itti fedhe kunoo gobazi taphattoota amma ijoollee yaa'uuf yaatii dhiisi. Faransaay gartee Maakroon dhamaa kana ka gartee Rasuula arrabse, salawaatu Rabbi Islaama alayhi, inni silaa biyyuma Islaamaatti waan caangaluun ta'u silaa Rabbi isa xiqqeeyse achi xiqqaatee galee. Warri Faransaay jirtan, dhiifama nu godha. Warri Faransaay jirtan, dhiifama nu godha. Namtichi gartee Rasuula arrabse, salawaatu Rabbi Islaama alayhi, Rasuula irraa waa wanni jee, biyya Islaamaatti injifachuun ni ulfaata. Nuti kubbaa niis hin deeggarru, niis wanni hin jennu, niis hin laallu. Ani immoo dubbii gandummaa tanaa fi dubbii kalaraa santu naate na ajaa'ibsiise. Warra kaaniinis isin gartee gurraachaa duraanuu Faransaay xiqqeessitanii, deema Afrikaa teessanii deebi'aa, achi muka nyaadhaa jedhanii, muka baala nyaadhaa, Afrikaa teessanii deebi'aa, baala nyaadhaa, bishaan tortoraa achii dhugaa jedhaniin. Kunoo live irratti akkas jedhe. Si galee? Idan musiiba illaa faaxeen akka malee nuun jirti. Dubbiin faaxee sanis naaf taate. Si galee? Laa wala laa qootee ilaa billaa jedhi. Naaf taate dubbiin sun. Dubbiin khatar. Mucaan gabbee hime malee silaa numa use, illaa namuu kana use. Namuu kanatti use illaa. Faaxeen Morokoo tafaaxaan beeytu. Jetteen biyya teenya gartee. Dubbiin hedduu hedduu hedduu, illaa dubbiin kubbaanis siyaasaa seentee jaarsaa jaartii wal lolchiiftee. Si galee? Haya. Gurbaan sammoo gurbaa maqaan saboo maal, maqaan isaa saboo mee hafe, numaa wanni godhee na fakkaata. اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت. Usmaan Dambeele moo maal maal jettaniin, Dambeele moo maal jaansa? Usmaan Dambeele moo maal? Mucaa gurraacha bar ajaa'ibaa tokko beeku. Egaa hin beeku kan maqaan akkas Usmaan Dambeele akkas fayyaadee abbaate akkas gurbaasani duuba. Haya, niis mo'ame, faaxees dhabe, duraa kutte, Rabbi haa deebisuufi. Akkana taate dubbiin. Amma si galee laal. Ahaa. Wanni deemaa tun especially keessaafuu siyaasaa. Laal kubbaa. Ma dubbii gandummaa agarteet? Namuu si galee, namni biyya isaan jaalanne hin jiru, beekadhu. Innillee miskiintichi silaa gartee umaati, wanni kun waan Rabbii wanni godhe, dalagaa Rabbiitii waa takka. Intala gartee jee, dubartii jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodha jee miskiintichi. Maal godha gaa? Si galee, maal godha duuba? Idan duuba se'ellaa dubbiin ellaa warra siyaasaatiis faaxee mana keessaa akkanuma qiigoru jirti. Ti jirti beek. Egaa gandi keessa maaree nu godhe, maaree bintiqishoo goote, akkana maarree goote, si galee, isiin lola si banuurra, si galee, lolli guddaan gartee ibidda qawweessan yoo si banamerra wayyaa beek. Isiin mana keessaa si lola si banuurra. Isiin lola mana keessaa lola si banuurra. Kanaafuu dubbiin gartee kalaraa. Dubbiin gartee gandummaa hangan takka gartee garaa nama gubdi. Miidiyaa san taa'ee odoon caqasuutiin ajaa'ibe duuba afaan Arabaatiin. Jalaa hiikan afaan Arabaatiin. Ijoolleen ni haasooyti jalaa hiikan. Tanaafuu yaa jara keenya, nutii kun gara gartee akhiraa deemu jirraa. Rabbi haa sodaannu. Dubbii gartee gandummaa tana, nama kana tuffachuu, kutaa namaa tuffachuu, kutaan nama arrabsuu, sabaan nama arrabsuus haa dhiifnu. Sabaan nama arrabsuus haa dhiifnu. Saba tokko ka ati arrabsitu kana keessa nama hedduu jira. Hayyuu keessa jira, aalimaa keessa jira, muslimaa keessa jira, nama adaba qabuu keessa jira. Waan kana haa dhiifnu.